Hacee goota sabaa qeerroo qara lamaa goota gootowwanii leenca fakkii namaa. Gooticha fakkeessuun hin tolle isatti dhugaa jiru baasee mul'ise ifatti. Kan Oromoo faarsee cunqursaa himatee kan dhugaa lallabe miidiyaa himatee. Dhiira sodaan qabne goota onnee guutuu kan sabaaf of kenne lubbuu boru duutu. Kan diina hurgufee itti ta'e naasuu kan jechi isaa tokko kiiloo meeqa kaasu. Goota mudhiin ribuu kan qabsoo finiinse qeerroo jirtuu jedhee Oromoo hiriirse. Miidhaa saba isaa keessi isaa hubatee miidiyaan lallabee rasaasan gubate. Dhalootaaf dhalattee dirqama kee baatee dhugaadhaaf jiraattee sabaaf aarsaa taate. Eebbisaan du'e jettee sodaa hin dhiifne sirbuu lubbuu wareega baaftee galmaan gahuudhaaf dirbuu. Yoo gootuman akka kee fageessanii ilaalanii sabaaf wareegamanii jiraa du'u caalanii. Hojiin kee biiftuu ta'ee ifee mul'ata diidaa ati hin duune hin jirtanu keessaa qabda siidaa. Du'eera haceen jedhee gariin du'a isaa hima maal du'eera nuun jettu kan du'e tokko sima. Goonni dhugaaf jiraate kan sabaaf ta'e aarsaa ni boqote hin duune seenatu isa faarsa. Jabaa jabaan qaqqabee biyyee dhukkaamsee taa'e saba isaatoo jaallatu sabarraa adda ba'e. Goota sodaadhaan malee dhugaa sabaa dubbatu jabaa waltajjii guutii akka gaaraa mul'atu. Kutataa dhugaa lammiif akka sibiilaa cime hayyuu seenaa dhokate ifatti baasee hime. Gara laafessa namaa kan nama gaariitti yaadu bashaasha dhibee lammiif dhukkubsatee ka'aadu. Kan sagalee kiilolee hacee mootii geerrarsaa kutataa onnee guutuu goota akka qeerransaa. Haqarraan maqu jettee gidira meeqa luuftee dhugarratti cichitee nu'iif jettee kan kufte. Oromoodhaaf qaaliidha nurraa qabda gatii godaannisan fayyine nutti taate kaa'ati. Ati yoomuu jiraatte hoggayyuu si yaadanna urjii keenya hangaatu yoom waraasii hin dhaaddanna. Sammuu keessa nu teessa qaaman deemtus nu bira siidaa hunda caalutu onnee keessa nu jira. Ufii keessaniif boo'aa waa'ee isaan of dhiisa isintu jiruun du'e inni boqotee ciisa. Aarsaa lubbuun kanfalee fagaatus lammii bira hin duune haceen kunoo inni hardhalleen jira. Summii itti ta'ee diina garaa uree ufii nurraa kufuu qabu ture. Seenaa hatame galchee isa dhugaa dhugoomsee haqa haqan qaalame kan dhidhiibee soroorse. Goota dhugaa onneen haqaa kan hin beekne sodaaf baqaa jagna dhiiraa sammuun qaraa kan hin laalle ormaaf garaa. Mee akkam jirta hacee akkuma kee durii geerrartee sirbitaa gandeef tuulummaa hadheeffattee jibbitaa. Sookoo sorgoon dubbatta baaftee dubbii qolaa kan atti dubbattu hunduu natti tola. Hacee onnee teenya seentee baaste karaa karaa nu keessa dhaabbatteem siidaa bara bara. Hacee isa hundaaf firaa yaa isa haqaaf baqe michuu koo ilma hundeessaa haqni kee eessa dhaqe. Akka dubbisu wallaallee yaada kee mankaraarra homa goonu wallaalleettee ni bara abaarra. Abbaa sagaleen dhangaa albuuda sammuu keessaa nu keessa jirta yoomuu michuu ilma hundeessaa. Dubbadhu mee goota koo takkama as bahii salphina keessa jirru gurra keetiin dhagahi. Ganda gandatti galee sabni irbuu kee ganee hallayyaa keessa jirra kunuu ammallee hin bane. Hacee koo waltajjiin hundi qorre maayikiin abbaa dhabe jirtuu nama nuun jedhu kan akka keenan dhabe. Geerraraa abbaa milkii abbaa wabii yaa kichuu eenyufaa wajjin jirta warra Oromoof michuu. Taaddasaa Birruuti Mooleenjisoo Diigaa biraa eebbisaa wal agartee daadhii galaan hoo jira. Hacee Abdul Jabbaar Huseenis akkuma kenkee tahe wal agartanii jirtuu gaafadhumee waan tahe. Maaloo mee nutti himaa isin lachuu wal gahaa tarii kan isin nyaate namuma tokko taha.